Bonat taatee jirta muudin kootii fi muudin kee walirraa deemaa jechuudha. Bonat ennaa muudin keetii fi muudin koo sirriitti walirraa deemaa jechuudha. Na taphachaatee jirta jechuudha. Humnaa giddi danda'u gadhu. Muudin kee walii ta'a naa taatee jirta na tamachaatee jirta. Dhageessan mitiire naa taatee jirta na tamachaatee jirta. Muudin kee walitti gala. Aha. Kanaafuu maal gochuu qabare? Jiraan si fuudhu qaba. Si haa fuudhu. An kan hin jedhu niitiin kuni wayimmoo kiristaana malee sheedhaan ta'u. Afuurri isheerra jiru sun seexanni 666 isheerra jiru sun immoo kiristaanarra malee dhaqeen buufata tokkotti jechuudha ijji. Kiristaan ilaaltanii hojii mashila jalqabaa kaastee akkatti ishiin haca barabbaraa dhufte yoona namni sunu irsa namaati waa malee deemte kiristaanatti xilliq jette seetanii maal namni koo ganamuma toledhan ganama namni guddisa tole namni safuu tole namni kabajaan tole namni waan hundaan tole duruma dhaabbii tolachuudha isheen duruma jalqaba baddi bara kanammoo afaan ishiitiin dhuftee weete geerartee boossee sinitti himatteetti miti amantaa kan ani kan hin jedhu muslima baay'een kabajan even maatiin keenya akkas walakkaan isaayyuu muslima yeroo baay'ee sinitti mira obboloonni haadha koo baay'een isaanii muslimadha ammayyuu jechuudha ammayyuu isaan amma dhugaan siin jedha ala akkasitti wal jaallatu harmee koo faana jechuudha sargiin taanaan harmee koo malee wanti aqee hojjetu hin jiru isaanillee akkasuma anallee jechuudha sababuma kanaattiyyuu kan dhufee fayyoo dhiise adaraa kee fayyoo dhiise sagalee ijoolleen naa qaban ijoollee musliima ijoolleen naa dhugaa waaqaan siniin jedhan sagalee namaallee hin dhaggeeffadhu sagalee ijoollee baay'ee isaa waatsaappiin lamaan qabaa waatsaappiin lamaan isaa irrattiyyuu kan sagalee akkanatti naa ergu ijoollee musliimaatti ijoolleen kiristaanaa yokkuma ta'anitti akkuma jiranitti dhasa garuu ila sagaloota ani banee hin dhaggeeffanne as keessa baay'ee jira dhugaa waaqa maaliif ciqiciqii taakaani ani isaan dhiisi jedhu ani dhiisaan jiru anis miira keessa galeera anis nadhaara anis namadha natti dhaga'ama isaan maatumti dhiisi u'uu jedhu kan akkas jedhu immoo ijoollee musliimaatti isheen kun immoo achi seexana qabdi kabajaa amantaallee hin qabdu gaa'illi kee haa diigamu jetti argitan miti hojii ishee kan ishee barbaachisu immoo kiristaanadha kan ishee barbaachisu immoo jaarsa namaadha innumti kanaan duraayyuu amma marra kee an yeroo baay'ee xiinxala kana hin galchu ammarra taa'ee yeroon gara isa darbe kan ishee xiinxalu jaarsi ishee inni duraanii sunu jaarsa namaati jedhee xiinxalaan jira because waan isheen maraattu kun jaarsa namaarratti gaa namni jaarsa namaatiin akkamitti muudiin keenya tamacha anaafatti walii gala naa taateetta baqqa akkamitti namaan jedha jaarsa namaati tarkaanfatee jechuudha isheen lolli ishee anaf osuma wayitii lolli ishee anafaanadha xab jennaan jiraayyee eengaddamoo jiraayyee sin jaalladha baay'ee si jaal viidichaan hin daamacha su baaseeyyuu hin dhaggeeffanne nan dhiisi jala himuun deemu jedhee amma isheen kun seexana akkamii qabdi manatti galu jiraa jibbitee sanummoo xurumbaan akkaniitii kanaamoo jiru nagammoo misin gaafadhee hunduma keessanuu nagaa waqee hunduma keessanii baay'eetu akkamitti nama dubbachiisa ani nagaa kooti galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga arra geessanii baay'een keessan galatooma yaada sinnaa barreessitan dhugaa dubbachuudhaaf atumti dhiisii baqa jaarsa kee kabaji jaarsa kee dhagahii waan ni jedhe citii kee gadi hin baasin hin dubbatiin jettu baay'een keessanii galatooma hundi keessanuu dhugaa waaqaa warra isin warra nama taatanidha nama namummaan isin keessa jirudha nama akkas jedhee yaadudha isin kanaaf baay'ee galatoomaan isiniin jira jirti xurumbaan akkashii tokko afuuffeen jechuudha kan akkashii gosni ishee jechuudha warra wal fakkaatu hundi jala deemtee dhuguma yoo nama taate yuutuubii ishii qollofi kan jedhus jira lakkaa yuutuubii makoo kanatti kan inaafus jira jechuudha maafin inaafamnere maaliifin inaafamne kun amma inaafama akkashii warra qaban malee way yuutuubii korra maal qabdi way isheen qaqqabu way humaan argattu garuu inaaftu akka niititti sanaatu yoo nama taate yuutuubii ishii qollofi kan jedhetu jira jechuudha yuutuubii kiyyasi nama yoo taate qolloftu anis yuutuubara dabara ishee bicha amdi bara eenyullee yuutuubara kan ta'e waa'ee yuutuubii beeka you know
YouTubera kan ta'e hundumtu himannaa YouTubeis beeka. YouTubera kan ta'e hundumtu waa'ee rakkoo YouTubeis ni beekna. Achirra teessee falfaltuun afaan keen falafalin. Ana bichaa beekaadhaan jedhin. Ana bichaa maal godhan jedhin. Ana bichaa tasiin baachiin baahan jedhin. Okay? Kan sirra caalus ni jira. Ati gadi ati qabeenyaan of boontee mana of boontee riimootii qabaa maaliif achi moo kotota qaraaqin booy guurtee amma waan jatu ibin ishee jechuun ko doolaara achi keessa googilii keessa AdSense keessa baasee nama agarsiifate abukaakkeen jechuun ishee jechuun of tuultu sobdu yoona propaganda isheen afuuftu dhugaa nutiin kuni propaganda ajaa'iba afuufti soba jechuudha. Propaganda jechuun soba san nama amansiisu jechuudha. Sobadha garuu dhugaa fakkaatee namoota jiil ta'an hin amansiisan qat godhe jechuudha waan isheen haasoftu. Amma itti jiraa natu galchi natu gali jedheen natu rabaakish. Amma nam tokko dhugaa sitti fakkaatu amma namoonni tokko dhiisi ati haa galu maal jetti kuni. Alma jiraan itu anarraa adda ba'e wayi si fuudha moo akkam akka si fuudhu barbaadde silaa kan sitti xa'amu kiristaanadha. Musliima keessee mataa maqaa musliima balleessita. Anamma kiristaana keessa taa'e musliimaatiin heeruma malee uu jedhee hin iyyu hin boosu maaliif tokkoffaa ulaagaan kan kooyyuu kiristaana ta'uu qaba naman itti heerumu nama akka koo amanaa. Ati garuu oddoo musliima keessa teessee achas kiristaan kun mataan isaayyuu maqaa musliimaa balleessuudha. Dhugaan sin hin jedhama. Maqaa musliimaa balleessuudha. Akkas miti seerichiyyuu isaanuu akkas hin barsiisanis. Nullee beekna. Nullee indaa'u keeyatti dhalannee guddanne. Ollaan keenyayyuu musliimadha. Maatiin keenyayyuu musliimadha. Kana hin beeknu. Ijoollee isaanii gaafa heerumsiifatan kunoo hin heerumsiifatu musliimatti heerumsiifatu. Haadhaaf abbaan jechuudha. Isheen kuni eetti guddatte sanuu waan ishiin jettee nama arrabsitu guddisa kan badessidha. Namoota baay'een guddisa tokko hin tolle haati keessan sinirraa hin murree jetti. Isheen akka waan sina siraata qabdu isheen akka waan seera qabdu nama seera qabutu nama seeraan guddatetu waa'ee sina siraata waa'ee seeraa nama barsiisa. Ani sirriitti hinaasa uyyuu jedheera. Garuu na hin dandeessisu bara. Na hin dandeessisu. Isheetu na keessaa hin baatu bara. Sanummoo anuma bichaarratti fokas gooteeyo. Anuma bichaarratti soo haasofteeyo. Jaarsi kiyya hin hafu. Ijoolleen kiyya hin hafanii. Humti hin hafu jechuudha. Waan isheen haasoftu keessatti waan tokko waan hambifattu tokko hin qabdu jechuudha. Waa'ee koo kan ilaallate. Kanaaf niiti narraa gorii jireenya koo keessa sumuunii humaan argattu waa'ee addaan ba'u waa'ee maal gochuu kan jettus daariin sin qaqqabu dhaqiitii kisaaraa keessa saabbaduu dhaqi jaarsa kee barbaadi yoo tole siin jedhee gubboo dhiisii garanni si oofetti oofii jaarsi kee as taa'e yoo siin jedhe asii aseen yoo siin jedhe asii waa'ee isa gubata jaarsa kee anarraa gorii kur seexana ajaa'iba seexana guddaa seexana furdaa dhiibamee kan namarraa hin jigne jechuudha. Daawullaa mortuu